Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Ameen. Baroottanii darban keessatti arjummaa isaatiin nu dabarsee dukkana nuti ba'uu hin dandeenye keessaa bifa waaqummaa isaatiin nu dabarsee samiirraa bokkaa roobsee lafa ongee kana sagalee isaatiin arjummaa isaatiin kan jiisee cubbuu keenyaan akka moofaa abaarsaa dulloomnee kan turre dhiiga isaa qulqulluudhaan nu miiccee iddoo ulfinaa kanatti kan walitti nu qabe waaqi waaqotaa, gooftaan gooftotaa, mootiin moototaa Yesuus Kiristoos maqaan isaa bara amma baraatti kan galateeffameef kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Waaqayyoon kan jaallattani, Waaqayyoo kan isiniin jaallatu, maqaa Waaqayyoo isa jiraataadhaan iddoo adda addaa teessanii dubbii sagalee Waaqayyoo asii darbaa kan jiru kana kan dhaggeeffattanii abbootiin, harmooliin, daa'imman, dargaggoonni hundumti keessan maqaa Waaqayyoo isa jiraataadhaan akkam ooltanii akkamitti ammoo nageessanii. Ameen. Maqaan Waaqayyoo bara amma baraatti kan galateeffameef kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Gadi bu'iinsa sagaleetiif, ol baatii fooniitiif sababa kan taate kennaa guyyaa jimaataa waadaa fannoo jalaa kan taate haati gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos, haati hunda keenyaa, giiftiin keenya maarameen maqaan ishee bara amma baraatti kan galateeffameef kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Gargaarsa ergamootaa, kadhannaan tolootaa yeroo hundumaa hunduma keenya wajjin haa ta'u. Akka fedhaaf jaalala Waaqayyootti dubbii sagalee Waaqayyoo taasisnee kan waliin ilaallu Phexros isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 3 gubbaarratti isa katabame ka'umsa taasisnee dubbii sagalee Waaqayyoo waliin ilaalla. Matarreen barumsa keenyaa guyyaa har'aa kan ta'u sagalee isaa isa aannanii hawwaa kan jedhu ta'a. Isa dura macaafa fakkeenyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 33 gubbaarratti akkas jedha. Namni dubbii sagalee Waaqayyoo dhaggeeffatu tasgabbiidhaan ta'a, gidiraa fooniirraas hin fayyaa jedha. Ijoollee Waaqayyoo iddoo adda addaa teessanii dubbii sagalee Waaqayyoo asii darbu kana kan dhaggeeffattan hundumti keessan gurra keessan, laphee keessan, sammuu keessan sassaabdanii Waaqayyoo waan nutti dubbatu, Waaqayyoon waan nutti himu qabaatii akka dhaggeeffattanii maqaa Waaqayyootiin isin gaafadha. Isa kanaaf dhagaa abbaan ogummaa kan ta'e Solomoon namni dubbii sagalee Waaqayyoo dhaggeeffatu tasgabbiidhaan ta'a jedhe. Dubbii sagalee Waaqayyoo malee kan nama tasgabbeessu, dubbii sagalee Waaqayyoo malee toliina kan namaaf kennu, qajeelummaa kan namaaf kennu tokkoyyuu hin jiru waan ta'eef ijoollee Waaqayyoo tasgabbiidhaan dubbii sagalee Waaqayyoo asii darbu kan akka dhaggeeffannu Waaqayyoon numa keenya nu gargaaru. Garbicha Waaqayyoo kan ta'e Daawitiin kan gargaare, anaanis gargaare, isiniinis gargaare, Hafuurri Qulqulluu akka nu barsiisu, akka nu qajeessu tola jaalala isaa nuuf haa ta'u. Egaa Qulqulluun Phexros akkas nuun jedha. Ergaa isaa isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 3 gubbaarratti akkas jedha. Sagalee Waaqayyoo gaarummaa Waaqayyoodhaan guddadhaa, akka ijoollee daa'ima leefuu dhalatteetti sagalee isaa hannanii hawwaa nuun jedha. Waa'ee sagalee isaatiif abbaan sagalee kan ta'e Waaqayyoo kan galateeffameef kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Egaa guyyaa har'aa kutaa kitaaba qulqulluu kana keessatti waa'ee dubbii sagalee Waaqayyoo baranna. Dubbii sagalee Waaqayyoo kan barannu maaliif akka ta'e barannees immoo bu'aa maalii akka nuti argannu dubbii sagalee Waaqayyoo kanarraa ka'umsa taasisnee yeroo qabnu wajjin akka deemnuu fi waliin ilaallaa. Waaqayyoon numa keenya nu haa gargaaru. Waa'ee dubbii sagalee Waaqayyoo kitaabni qulqulluu kallattii adda addaadhaan nutti hima. Waa sadii as keessatti hubachuun
beekuun kiristaanotaaf barbaachisaadha. Inni jalqabaa dubbii sagalee Waaqayyoo nuti barannu maalidha? Inni lammaffaa dubbii sagalee Waaqayyoo maaliif baranna? Inni sadaffaa dubbii sagalee Waaqayyoo barachuudhaaf qophee nuti taasisuu qabnu maalidha waan jedhu wantoota gurguddoo sadan kanarratti waliin ilaalla. Inni jalqabaa dubbii sagalee Waaqayyoo nuti barannu maalidha? Kitaabni qulqulluus waa'ee dubbii sagalee Waaqayyoo maal nutti hima? Inni jalqabaa dubbiin sagalee Waaqayyoo nadhii dammaa caalaa nyaata lubbuudha jedha. Akkas jedhamee barreeffamee jira. Faarsaa Daawit faarsaa 118 lakkoofsa 103 gubbaa irratti akkas jedha. Sagaleen kee afaan kootti ni minyaa'e. Akka nadhii dammaattis natti minyaa'e, anis nan nyaadhe afaan koottis hin minyaa'e jedha. Waa'ee sagalee isaatiif abbaan sagalee kan ta'e Waaqayyoo kan galateeffame kan ulfaate nuuf haa ta'u. Egaa garbicha Waaqayyoo kan ta'e Daawit faarsaa 118 lakkoofsa 103 gubbaa irratti sagaleen kee afaan kootti hin minyaa'e jedha. Eeyyeen ijoollee Waaqayyoo sagaleen Waaqayyoo dhala namaaf sammuu isaatiif laphee isaatiif kan minyaa'udha. Garbicha Waaqayyoo kan ta'e Daawit sagalee Waaqayyoo ammam akka inni minyaa'aa ta'e gaafa inni nutti himu akka nadhii dammaatti natti minyaa'e jedha. Ijoollee Waaqayyoo damma caalaa sagalee Waaqayyoo hin minyaa'a. Aannan caalaa sagalee Waaqayyoo hin minyaa'a. Kanaaf egaa garbichi Waaqayyoo kan ta'e Daawit sagaleen kee afaan kootti hin minyaa'e jedha. Nadhii dammaa caalaas natti minyaa'e jedha. Raajii Hisqeel boqonnaa 3 lakkoofsa 1 gubbaa irratti akkas jedha. Hoodhu kitaaba kana nyaadhu jedhee na gurshe. Anis nan nyaadhee akka dammaatti natti minyaa'e jedha. Maqaan Waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Waaqayyoo raajicha Hisqeel irra bulee sagalee kana nutti dubbata. Raajii Hisqeel boqonnaa 3 lakkoofsa 1 gubbaa irratti hoodhu kitaaba kana nyaadhu jedhee na gurshe jedha. Hoodhu kitaaba kana nyaadhu jedhee na gurshe. Anis nan nyaadhee akka dammaatti natti minyaa'e jedha. Maqaan Waaqayyoo kan galateeffame nuuf haa ta'u. Eeni dubbiin sagalee Waaqayyoo nyaata lubbuudha. Dubbiin sagalee Waaqayyoo jireenya bara baraadha. Dubbiin sagalee Waaqayyoo guddina keenyaaf murteessaadha. Waaqayyoo raajicha Hisqeel irra bulee akkas jedhe nutti dubbate. Hoodhu kitaaba kana nyaadhu jedhe. Tariitii nyaadhu jechuunsaa waraqaa kana nyaadhu jechuusaa miti ijoollee Waaqayyoo. Nyaadhu gaafa inni jedhu dubbii sagalee Waaqayyoo as keessatti katabame kana nyaadhu gaafa inni jedhudha. Dubbii sagalee Waaqayyoo nyaadhu gaafa inni jedhu waraqata kana nyaadhu jechuusaa miti. Waan katabame kana alanfadhu jechuusaa miti. Dubbii sagalee Waaqayyoo nyaadhu gaafa nuun jedhu akka seera isaatti akka abboommii isaatti deddeebi'aa yeroo nuun jedhudha. Abboommii isaa 10 eegaa. 6 dubbii wangeelaa eegaa. Akka seera isaatti deddeebi'aa gaafa nuun jedhudha. Akka sagalee Waaqayyootti akka deddeebinuuf Waaqayyoon dhuma keenya nu haa gargaaru. Ijoollee Waaqayyoo meeqan keenyatu akka sagalee Waaqayyootti deddeebi'aa jirra laata? Meeqan keenyatu abboommii Waaqayyoodhaan jiraachaa jirra laata? Of ilaalaa, of qoraa ilaalaa. Egaa Waaqayyoo raajicha Hisqeel irra bulee sagalee kana nutti hime. Hoodhu kitaaba kana nyaadhu jedheetu na gurshee jedha. Anis immoo nan nyaadhe. Nyaadhuufis na of hin qopheesse. Nan nyaadhe akka dammaattis natti minyaa'e jedha. Ijoollee Waaqayyoo dubbiin sagalee Waaqayyoo damma caalaa hin minyaa'a. Aannan caalaa hin minyaa'a. Kanaaf egaa raajichi Hisqeelis dubbii sagalee Waaqayyoo kana nyaatee itti fayyadamee akka inni fayyee nutti himaa jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 gubbaa irratti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa kana irratti deddeebi'ee yeroo inni barsiisu keessatti gara gaaraa Qorontos yeroo inni ba'etti halkan 40 guyyaa 40 erginni bule booddee Daabiloosiin yeroo inni qorameetti sagalee inni dubbate keessaa inni tokko namni biddeena qofaadhaan hin jiraatu
sagaleen ni jedheedha. Namni biddeena qofaan hin jiraatu. Namni kan jiraachuu qabu sagalee waaqayyoodhaan akka inni ta'e nu barsiisaa jechuudha ijoollee waaqayyoo. Eeyyeeni nyaata lubbuu anaaf isiniin hin barbaachisa. Arra lubbuun keenya dubbii sagalee waaqayyoo irraa adda ba'eetu huqqatee jira. Qaamni keenya nyaata dhabuu irraan kan ka'e akkuma huqqatu hundumaa lubbuun keenyas nyaata lubbuu hin barbaaddu ijoollee waaqayyo. Qaamni keenya kafana akkuma barbaachisu lubbuun keenyas dubbii sagalee waaqayyoo hin barbaachisti. Eeyyeeni nyaati inni foonii ganama nyaannee guyyaa irratti nu beelessa. Guyyaa irratti fidaa jedha. Guyyaa irratti nyaannee nagaa hin jedhu garaan halkan irrattis naafidi jedha. Ijoollee waaqayyoo inni kun nyaata fooniidha. Anaaf isiniin kan nu barbaachisu akkuma nyaata foonii nyaata lubbuu nu barbaachisa. Lubbuun keenya akkasii hin nuqqanneef, lubbuun keenya amajaajii seexanaadhaan akka inni hin qabamneef dubbiin sagalee waaqayyoo anaaf isiniin hin barbaachisa ijoollee waaqayyoo. Kanaaf egaa dubbiin sagalee waaqayyoo akka nu barbaachisu akka nutti himu namni biddeena qofaadhaan hin jiraatu dubbii sagalee waaqayyoo malee jedhee kan nu barsiise isa kanaafidha. Kanaaf egaa ijoollee waaqayyoo dubbiin sagalee waaqayyoo nyaata lubbuudha. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 7 lakkoofsa 1 kaastanii yeroo dubbistanii dubbiin sagalee waaqayyoo nyaata lubbuudha nuun jedha. Ijoollee waaqayyoo lubbuudhaan jiraachuuf dubbiin sagalee waaqayyoo anaaf isiniin nu barbaachisa. Egaa inni jalqabaa dubbii sagalee waaqayyoo maaliif baranna seedhuu fi dubbiin sagalee waaqayyoo nyaata lubbuu waan ta'eef baranna. Inni lammaffaa dubbiin sagalee waaqayyoo kan barannuuf du'arraa gara jireenyatti ce'uuf hin baranna. Dukkanarraa gara ifaatti ce'uuf hin baranna. Salphinarraa gara kabajaatti ce'uuf hin baranna. Kanaaf inni lammaffaa dubbii sagalee waaqayyoo kan barannuu fi du'arraa gara jireenyatti ce'uuf hin baranna ijoollee waaqayyoo. Dukkanarraa gara ifaatti ce'uuf, salphinarraa gara kabajatti gara simbootti ce'uuf dubbiin sagalee waaqayyoo anaaf isiniin hin barbaachise jechuudha. Akkas jedhamee katabamee jira. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 24 gubbaa irratti akkas jedha. Dhuguma dhuguman isiniin jedha. Maaliin isiniin jedha? Dhuguman isiniin jedha. Sagalee koo kan dhaga'u isa na ergees kan amanu du'arraa gara jireenyatti ni ce'ee malee itti hin faradamne jedha. Maqaan waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Hubadhaa ijoollee waaqayyo. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 24 gubbaa irratti sagalee kana arganna. Hundumti keessan sagalee kana dubbisaa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 24 gubbaa irratti dhuguman isiniin jedhaa'edha. Sagalee koo kan dhaga'u isa na ergees kan amanu du'arraa gara jireenyatti hin ce'e malee itti hin faradamne jedha. Waaqayyo sagalee isaatiin amanamaadha. Eeyyeeni dhuguman isiniin jedha. Sagalee koo kan dhaggeeffatu, dhaggeeffatee hojiitti kan jijjiiru, firii 30, firii 60, firii 100 kennee hirmaattuu maaddii koo kan ta'u, dhaaltuu mootummaa koo kan ta'u, isa na ergees kan amanu dhugaan isiniin jedhaa du'arraa gara jireenyatti hin ce'a. Dukkanarraa gara ifaatti hin ce'a. Salphinarraa gara kabajatti gara simbootti hin ce'a malee ittiin faradamuu jedhe. Maqaa waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Arras dubbii sagalee waaqayyoo keessatti yoo deddeebine yaada keenya, daldala keenya, jireenya keenya guutuusaa waaqayyoof yoo laanne akka abboommii isaatti yoo deddeebine du'arraa gara jireenyatti hin ceena. Dukkanarraa gara ifaatti hin ceena ijoollee waaqayyoo. Arra addunyaan fuula isaa sagalee waaqayyoo irraa galagashee jira. Oduu biyya lafaa irratti rakkataa jira. Arra dubbiin sagalee waaqayyoo maallatti hima jechuurraa addunyaan maallatti hima jeesee jedhuufi of kan hiriirsu baay'ee jira ijoollee waaqayyoo. Ijoollee waaqayyoo arra sagalee waaqayyoo maallatti dubbata laata? Jireenya kootti maaltu natti dubbata laata? Daldala koo keessatti maallatti dubbata laata? Gaa'ela koo keessatti maallatti dubbata laata jenneetu hubachuun qalbeeffachuun anaaf isinirraa hin barbaachisu ijoollee waaqayyoo. Namni dubbii sagalee waaqayyoo dhaggeeffatu hin buufata malee hin salphatu ijoollee waaqayyoo. Hin kaa'a malee hin kufu ijoollee waaqayyoo. Kabajaan simboodhaan ol kaa'a malee hin kufu ijoollee waaqayyoo. Maaliif dubbii sagalee waaqayyoo daandiidha waan ta'eef, dubbii sagalee waaqayyoo jireenya bara baraadha waan ta'eef,
dubbiin sagalee waaqayyoo doorraa gara jireenyaatti nu ceesisa waan ta'eef ijoollee waaqayyoo kana qalbeeffachuun kana hubachuun anaaf isinirraa hin eegama. Har'a addunyaan dubbii sagalee waaqayyoo irraa fuula isaa dabarsee jira. Fuula isaa galagashee jira. Kanaaf egaa bitaan mirga nutti galee jira. Hin nyaanna, hin quufnu, hin uffannaa, nutti qorraa. Ijoollee waaqayyoo dubbii sagalee waaqayyoo irraa maqneennaan bu'aan keenya kanadha. Dubbii sagalee waaqayyoodhaan hin jiraanna taanaan du'arraa gara jireenyatti hin fayyinaa, hin baana, hin ceenaa, nuti isin faradamu jechuudha. Isa kanaaf egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa irratti gaafa inni barsiisu dhuguma isiniin jedha. Sagalee koo kan dhaga'u, isa na ergees kan amanu, abbaa kan amanu, anaanis kan amanu, dhugaan isiniin jedha. Du'arraa gara jireenyatti hin caamalee ittiin faradamu jedha. Ijoollee waaqayyoo akka nutti hin faradamneef dubbii sagalee waaqayyoo keessatti jiraachuun, dhaggeeffannee ittiin jiraachuun anaaf isinirraa hin eegama. Dhaggeeffannee dubbii sagalee waaqayyootti akka jiraannuuf waaqayyoon dhuma keenya nu gargaaru. Inni sadaffaaf inni xumuraa kitaabni qulqulluu kan nutti himu dubbii sagalee waaqayyoo kan barannu, dubbiin sagalee waaqayyoo nu keessatti galee hojii akka inni hojjetuuf qophee gochuun anaaf isinirraa hin eegama. Kanaaf qophee nuti gochuu qabnu maalidha laata? Qophee nuti taasisuu qabnu maa inni waan jedhu dubbii sagalee waaqayyoo waan nutti himu ilaallee barumsa keenya golamna. Waaqayyoo hunduma keenya wajjin haa ta'u. Ijoollee waaqayyoo iddoo adda addaa teessanii biyya alaas biyya keessas teessanii dubbii sagalee waaqayyoo asii darbaa jiru kan hubattan qophee nuun dubbii sagalee waaqayyoodhaaf taasisuu qabnu. Qaamni keenya, sammuun keenya dubbii sagalee waaqayyoodhaaf qophaa ta'uun nu barbaachisa waan ta'eef akka of qopheessinuuf waaqayyoo hunda keenya nu gargaaru. Egaa qophee nuti taasisnu maa inni waan jedhu kitaabni qulqulluu maal nutti hima waan jedhu ilaalla. Macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 11 irratti dubbadhu an garbichi kee nan dhagaa jedha. Sagalee kana kan dubbate ilma Hannaa fi Hilqaanaa kan ta'e Saamu'eelidha. Saamu'eel jechuun hiika maqaansaa waaqayyoo kadhata koo dhagahee jechuudha. Kadhata hunda keenyaa waaqayyoo nuuf dhaga'u. Iyya hunda keenyaa waaqayyoo nuuf dhaga'u. Egaa Saamu'eel daa'imummaan lubicha wajjiniin mana waaqayyoo keessatti tajaajilaa ta'ee yeroo inni galee ture keessatti Eelii wajjin yeroo inni tajaajilu keessatti sagaleen waaqayyoo si'a 3 gara Saamu'eel dhufee jedha. Arras ijoollee waaqayyoo sagaleen waaqayyoo gara jireenya keenyatti dhufu. Arras gara daldala keenyatti dhufu. Arras gara mandara keenyatti dhufu. Afurri waaqayyoo gara mandara keenyatti gaafa inni dhufu amajaajiin seexanaa rukutamee hin bada. Waaqayyoo qulqulluu fannoo isaatiin amajaajii seexanaa mataa isaa dha'ee akka miila keenya jala kuffisuuf tola jaalala isaa nuuf ta'u. Biyya keenya Itoophiyaafis araara isaa nageenya isaa akka inni nuuf buusu tola jaalala isaa nuuf ta'u. Egaa si'a 3 sagaleen waaqayyoo gara Saamu'eel dhufe. Saamu'eel tajaajila mana waaqayyoodha. Daa'imummaan tajaajilaa ta'ee lubicha Eelii wajjin mana waaqayyoo keessatti mana qulqullummaa keessatti yeroo inni tajaajilutti sagaleen waaqayyoo gara Saamu'eeliin dhufe. Jalqaba irratti gara Saamu'eeliin yeroo inni dhufe keessatti Saamu'eel eenyu akka isa waame hin hubanne, eenyu akka inni isa barbaade hin hubanne. Gara raajicha gara lubicha Eelii deemeetu Eelii na waamtee ittiin jedhe. Saamu'eel si waamne deebiiti ciisi ittiin jedhe. Amma sagaleen waaqayyoo gara Saamu'eel dhufe. Saamu'eel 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 kan jedhu sagaleen kun waaqayyoo bukkeedhaa gara Saamu'eeliin dhufe. Saamu'eel ammas eenyu akka isa waame, eenyu akka isa barbaade gonkumaa hin hubanne, gonkumaa adda hin baafanne, gonkumaa hin barre. Ammas lafa ciisuutti ka'eetu gara lubicha Eelii deeme. Na waamtee jedhe. Lakkisi waamne deebiiti ciisii ittiin jedhe. Ijoollee waaqayyoo Saamu'eel rakkate. Eenyu akka isa waame hin barre. Dubbiin sagalee waaqayyoo garuu utoo abdiin kutiin gara Saamu'eeliin dhufe. Si'a 3 hin dhufe. Gaafa si'a 3 dhufu Eeliin akkasittiin jedhe. Tariitii waaqayyooti si waamaa jira ta'a. Eenyu si waamaa jira? Waaqayyoo si waamaa jira ta'a.
Kanaafi lafa jirtutti ta'eeti, lafa ciisteetti ta'eeti dubbii sagalee waaqayyoo gara keetti dhufu kana dhaggeeffadhu. Maaltu beeka waaqayyo si waamaa jira taalaa taa'ee. Si'a sadaffaa dubbiin sagalee waaqayyoo gara Saamu'eeliin dhufe. Ijoollee waaqayyoo si'a meeqadha dubbiin sagalee waaqayyoo gara gurra keenyatti kan dhufe? Si'a meeqadha dubbiin sagalee waaqayyoo gara laphee keenyatti kan dhufe? Eeyyeeni waaqayyoo raajoota irra bulee gara gurra keenyatti ergeera. Duuka bu'oota irra bulee gara gurra keenyatti ergeera. Abbootii mana qulqullummaa keenya irra bulee gara gurra keenyatti ergeera. Barsiisota adda addaadhaan dubbii sagalee waaqayyoo gara keenyatti ergeera. Arras manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa miidiyaa bantee iddoo adda addaa teenyee akka dubbaarannuuf dubbii sagalee waaqayyoo yoomiyyuu utuu abdiin kutiin gara gurra keenyatti dhufeera. Meeqan keenyatu qalbeeffannee laata? Yaadattu yoo ta'e Abrahaam bahee gaafa inni jedhamee dubbiin sagalee waaqayyoo gara abbaa keenya Abrahaam gaafa inni dhufe, Abrahaam fira isaa dhiisee, Abrahaam abbaa isaa dhiisee, Abrahaam haadha isaa, mandara isaa, obboloota isaa hunda isaa dhiisee sagalee waaqayyoodhaaf amanamee ba'eera. Gaafa ba'ee garuu lafa inni deemu hin beeku. Akka yeroo ammaa kompaasii isatti agarsiisus hin qabu. Waan tokkoyyuu hin beeku. Waaqayyo garuu ba'ee gaafa inni jedhu lafa qaalluu waaqa tolfamaa kana keessaa ba'ee gaafa inni jedhu hin ba'e. Arras ijoollee waaqayyo mandara cubbuu keessaa ba'uun anaaf isinirraa hin eegama. Madaba caatii keessaa ba'uun anaaf isinirraa hin eegama. Suusii keessaa ba'uun, caatiif sigaaraa keessaa ba'uun anaaf isinirraa hin eegama. Ba'eedha sagalee waaqayyoo. Har'as ijoollee waaqayyoo sagalee waaqayyoo dhaggeeffannee achi kan teenyutu hin ta'in achi keessaa ariifatanii ba'uun nu barbaachisa. Akka abbaa keenya Abrahaam. Si'a baay'ee sagalee waaqayyoo gara keenya dhufeera. Nuti garuu ba'uu hin dandeenye. Qalbii jijjiirrachuu hin dandeenye. Fooniif dhiigaa gooftaa fi adda ba'uu hin dandeenye ijoollee waaqayyoo. Eeni wanta arginus hamaadha. Wanta dhagahaa jirrus hamaadha. Dubbii sagalee waaqayyoo keessatti wangeela Maatiyoos boqonnaa 24 keessatti kan katabame. Guyyaan xumuraa ga'eera. Hundi isaa raawwateera. Ijoollee waaqayyoo maal eegnare? Jaarsoliin maal eegnare? Dargaggoonni maal eegnare? Harmooliin maal eegnare? Kaanee qalbii jijjiirrannu, kaanee gaabbii agallu, kaanee fooniif dhiiga gooftaadhaaf of qopheessinu ijoollee waaqayyoo. Dubbii sagalee waaqayyoo barachuudhaaf of qopheessuun anaaf asirraa hin eegama. Inni sadaffaa qophee nuti gochuu qabnu maa inni waan jedhudha. Kanaaf egaa Saamu'eel si'a sadaffaa sagalee waaqayyoo dhufe, si'a afuraffaa qalbeeffatee isa dhaggeeffate, qalbeeffatee isa dhaga'e. Si'a afuraffaa irratti sagalee waaqayyoo ijoollee waaqayyoo maqaa waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u gara Saamu'eeliin dhufe. Maal kan jedhu? Saamu'eel, Saamu'eel, Saamu'eel ka'ii kan jedhu hin dhufe. Yeroo kanatti Saamu'eel akkas jedhe, garbicha kee hin dhagaa atis natti dubbadhu jedhe. Ijoollee waaqayyoo garbicha waaqayyoo kan taatanii nutti akka inni dubbatuuf waaqayyoo isa dhaga'uun anaaf isinirraa hin eegama. Yeroo kana keessatti Saamu'eel utaalee ka'eetu sagalee kana dubbate. Maal jedhee? Dubbadhu ani garbicha kee nan dhagahaa jedhe. Arras nuti sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuun anaaf isinirraa hin eegama. Yeroo kanatti waaqayyo Saamu'eel, Saamu'eel, Saamu'eel garbicha koo ka'ee gaafa inni jedhe, Saamu'eel akkasittiin jedhe, dubbadhu ani garbicha kee dhagahaa jedhe. Gaafa kana jedhu waaqayyo akkasittiin jedhe, yaa Saamu'eel si jaalladheera jedheen. Maqaa waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Yaa Saamu'eel si jaalladheera. Yaa Saamu'eel si fo'adheera. Yaa Saamu'eel raajii godhee si muudeera. Yaa Saamu'eel mootii godhee si muudeera jedhe. Maqaa waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Hubadhaa ijoollee waaqayyoo, nutis gaafa qaama keenya, sammuu keenya, gaa'ela keenya, daldala keenya dubbii sagalee waaqayyoodhaaf qopheessinu, kabaja, ulfina, simboo Saamu'eeliif kenname anaaf isiniif kennama ijoollee waaqayyoo. Simboo kabaja Saamu'eeliif kenname, muudama Saamu'eeliif kenname hunduma keenyaaf akka nuuf kennuu fi tola jaalala isaa nuuf ta'u. Egaa ijoollee waaqayyoo dubbii sagalee waaqayyoo qaama keenya gaafa of qopheessinu kabaja Saamu'eeliif kenname anaaf isin arganna. Barakata Saamu'eeliif kenname anaaf isin arganna waan ta'eef egaa sagalee isaanii hawwuun anaaf isinirraa hin eegama. Daa'immanii akka isaan guddatan kan taasisu haannani. Aannan argatan malees daa'immaniin guddatan. Isayyuu aannan haadhaa immoo gaariidha jedhu warri ogeessota fayyaa. Kanaaf egaa daa'immanii qaama nyaata madaalamaa argatanii akka isaan guddataniif
harma haati isaanii hin barbaachisa. Aannanni isaanii hin barbaachisa. Akkuma kana nutis jireenya hafuuraa keessatti akka guddannuu fi dubbiin sagalee Waaqayyoo nu barbaachisa. Kanaaf egaa mata duree barumsa keenya guyyaa har'aa taasisne kan waliin ilaalleef sagalee isa aannanii hawwaa kan jedhu kan nu filanneef isa kanaafidha ijoollee Waaqayyoo. Kanaaf egaa guddina hafuuraa keessatti dubbiin sagalee Waaqayyoo nu barbaachisa gatii ta'eef aannanni irraa kan caalu nadhii dammaa irraa kan caalu dubbii sagalee Waaqayyoo hawwinee hirmaattuu maaddii isaa lafarraa dhaaltuu mootummaa isaa bara baraa akka taanuuf Waaqayyoon numa keenya nu gargaaru. Kanaaf egaa dubbii sagalee Waaqayyoodhaan hubannee dhageenya kan ittiin bannu tun ta'in dhageenyee firii 30 firii 60 firii 100 kenninee dhaaltuu mootummaa isaa akka taanuuf Waaqayyoon numa keenya nu gargaaru. Phexros duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 3 gubbaa irratti sagalee isa aannanii hawwaa. Waaqa nu barsiiseef, Waaqa nu garseef galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Galanni Waaqayyoof baraa amma baraatti haa ta'u. Ameen.
Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Kiristoos biyya keessas biyya alaas kan jirtan hundumtu keessaniyyuu bakkuma jirtan maratti nagaan Waaqayyoo isin haa ga'u jechaa kun sagantaa addaa waa'ee sirna mana kiristaanaa ilaalchisee isin darbudha. Turtii keessan nu waliin haa ta'u. Egaan kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Kiristoos qophii addaa waa'ee sirna mana kiristaanaa har'aa keenya keessatti sirna kabaja ayyaanotaa irratti marii ni taasisna. Egaan akkuma beekamu manni kiristaanaa keenya seeraa fi sirna mataa ishee qabdi. Sirnoota mana kiristaanaa keessaa isa tokko kan ta'e sirna kabaja ayyaanotaati. Egaan kanuma wal qabsiisuudhaan marii addaa isinii qopheessineerra marii guyyaa har'aa keessatti keessummaa taasisnee kan isiniif affeerre barsiisaa Yohaannis Mangashaa ta'u. Egaan marii waa'ee sirna ayyaanotaa irratti taasisnu irratti ibsa bal'aa nuuf taasisu turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Egaan jalqaba irratti barsiisaa baga nagaan dhuftan jechuudhaan hin jalqaba. Baga nagaan ni eegdan. Egaan akkuma beekamu qabxiilee naannoo qabxiilee 6 ta'an kaasneetoo marii ni taasisna. Egaa gara qabxii jalqabaatti yommuu deemnu mariin keenya irraa waa'ee sirna kabaja ayyaanotaati. Gama qabxiilee taansutti darbuudhaan duratti garuu hiikumta ayyaanaa maal kan jedhu beekuun barbaachisaa waan ta'eef isa sanarraa jalqabnuuti. Ayyaana jechuun maal jechuudha kan jedhuun jalqabnu nuuf jalqaba. Tole, maqaa Abbaa Ilma Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon amannaa ameen. Egaa akka tolaa fi eeyyama Waaqayyootti yaada gaarii yaada ijoo ta'edha kan barsiisaa isin kaastanii jirtanii. Ayyaana jechuun maal jechuudha? Hiiktimta ayyaanaa maalidha isa jedhu. Akka seeraa fi heera barsiisa mana kiristaanaa keenyaatti egaa jecha ayyaana jedhu kana afaan Gi'iziirraa yookiin gara afaan Amaariffaatti ba'aal jedhamee beekama. Ba'aal jechuun gara afaan Gi'iziidhaa yoo fudhannu ab'aala jecha jedhurraa argame. Ab'aala jechuun immoo guyyaa gammachuu taasifatee, guyyaa kabajee, guyyaa boqonnaa taasisee, akkasuma immoo guyyaa yaadannoo taasisee ji'ootaan, waggootaan, torbeedhaan akkasuma immoo guyyootaan guyyaa yaadannoo taasisee, guyyaa boqonnaa taasisee, guyyaa gammachuu taasisee, guyyaa addaa taasisee hiika jedhu mana kiristaanaa keenya keessatti ayyaanni kanaa wajjin wal qabata. Egaa yaadichi bu'uurri isaa macaafa qulqulluudhaan kan inni wal qabatu akkuma kakuu haaraa keessaa ka'umsa yoo godhanne qulqulluun Phaawulos saboota warra Roomiif ergaa inni barreesse keessaa Room boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti kan guyyaa kabaju gooftaadhaaf jedhee kabajaa jedha. Kun jechuun maalinni akkuma hiika ayyaana jedhu kanarraa hubachuuf yaalletti guyyaadhaan kan kabajamu jira, ji'aan kan kabajamu jira, waggaadhaan kan kabajamu jira. Tokko tokko isaanii gaafa bira geenyu kan ilaallu ta'a. Garuu walumaa galatti hiiktimti ayyaana jedhu guyyaa boqonnaa, guyyaa aara galfii, guyyaa gammachuu, guyyaa jaalalaa, guyyaa waloominaa, guyyaa tokkummaa kan jedhu kan of keessaa qabataa jechaadha barsiisa. Tole, baay'ee guddaa ulfaadhaadha. Bal'inaan nuuf ibsitaniirtu. Qabxii lamaffaa irratti mee hundeeffama ayyaanaa yookaan immoo ayyaanotuma kana eenyutu hundeesse kan jedhu kana keessumattuu kakuu haaraa fi kakuu moofaa fi haaraadhaan wal qabsiisuudhaan nuuf kaasa. Hayyee egaa ayyaanni ka'umsi isaa akkuma beekamu gaa maalirraa ka'aasa jedhu kakuu durii keessatti haa deebinu yookiinis immoo yaada yeroo baay'ee keessatti gaa barsiisonni yookiin beektonni hayyoonni mana kiristaanaa keenyaa macaafa amma afaan Oromooffaatiin kakuu moofaa jedhamee hiikame kana kakuu durii isa jedhu kan yeroo baay'ee kaasuun erga carraa kana argadhee yoo ta'uun kaasee baay'ee gaariidha jedhee yaada. Hiikuma macaafa qulqulluu keessatti kakuu haaraa fi kakuu durii jedhamee beekama. Kakuu moofaan jedhame amma akkuma hiika afaan Oromootti illee yoo laalle moofaa wanti jedhamu wanta hin fayyadne wanta hin tajaajilledha. Kitaaba qulqulluudhaaf immoo kakuu durii fi kakuu haaraa amma afaan Gi'iziitiin illee haddis kidaan, buluy kidaan jedhamee beekama.
beekama. Biluu jechuun kan ture kan jiru kan ammallee fayyadu kan tajaajilu kan jirudha kan ture waadaa waaqayyo mucaa namaa wajjin duraan dursee ture qabudha malee kan moofa'ee kan hafe miti. Namoonni baay'ee gaa yaada kana wajjin wal qabatanii karaarraa kan maqan jiru. Maaliif yaada kana erga kaasne fakkeenyaaf kakuu moofaa keessaa yoo jedhame keessattuu amantoota biroo keessatti kitaabni kun kakuu moofaadha. Caqasa kana kakuu moofaa keessaa hin barbaachisu kan jedhan jiru. Nu immoo akka yaadaatti yoo kaasnu fakkeenyaaf seera uumamaa boqonnaa 1:1 irraa duraan dursee waaqayyo samiif lafa uume jedha. Inni kun kakuu moofaa keessa jira. Akkuma jechichi kitaabichi moofaa jedhameera yoo ta'e jechi kun akkamii wajjin moofa'eera isa jedhu gaaffii kaasa namoota biraa biratti. Kanaaf yaada kana keessatti ani kakuu durii jechaan caqasa. Kakuu durii keessaa gaa Macaafa qulqulluu seera ba'uu boqonnaa 12 lakkoofsa 14 irraa eegalla. Kabajni yookiin hundeeffamni ayyaanaa eessaa akka jalqabu ofuma isaa abbaan ayyaanichaa abbaan guyyichaa waaqayyo gooftaan Museetti akkana jedhee itti dubbatee nuun jedhagaa seera ba'uu boqonnaa 12 lakkoofsa 14 irraati. Guyyaan kun yaadannoo isiniif haa ta'u jedhee waaqayyoon eegala Museedhaaf. Guyyichi kun maalinni uummanni Israa'el waggaa 430 biyya Misir keessatti garbummaa Fara'oon jala erga turanii booddee waaqayyo Museedhaan tulluu Koreeb irraa gara isaaniitti ergee Museen uummata sana biyya Misir keessaa baasuudhaaf gaafa ka'u Museen ergamee dhaqe. Fara'oon garuu uummata kana hin gadhiisu gaafa jedhu baay'oonni keenya seenaa isaa waan beeknuu fi akkamiin hin gadhiisu jedhee gaafa waaqayyoof Museen afaanii waliin haasa'anii waaqayyo Museedhaan akkanatti hin jedhe. Egaa biyya Misir kana keessatti ajaa'iboota gurguddoos 10 nan hojjedha. Ajaa'iboota sana keessaa inni kurnaffaa fi inni dhuma hangafa yookiin du'a hangafa isa jedhamu jechaadha. Hangafa ajjeesuudhaan mana nama tokko keessaati hangafa loon keessaa nama keessaa waa hundumaa hangafa ajjeesuudhaan uummanni Israa'el immoo akka duuti mana isaanii irra hin seenne yookiin ergamaan du'a akka mana isaanii hin seenne waaqayyo uummata Israa'elii fi uummata Misir gidduu kakuu tokko kaa'eera. Kakuun sun maalinni uummanni Israa'el uummanni ijoolleen Israa'el warri waaqayyotti amanani isaan mana isaaniitti hoolaa tokko haa qalatanii jedhee hoolaa korbeessa haa qalatanii erga hoolaa korbeessa sana qalatanii booddee maal taasisan jedhee dhiiga hoolichaa sana balbala isaaniirra haa dibanii jedha. Egaa amma gara baadiyyaarrallee gara biyya keenyaa yoo deemnee ilaallu yoo hoolaan qalame yoo koora'een qalamee balbala irratti waa kaa'aweetu jira. Mooranii kaa'uu akkasuma dhiiga hoolaas balbala irraa kaa'anii jira bakka tokkotti. Inni kun aadaa abbootii keenya Israa'el irraa kan dhufe waan ta'eef kan cubbuu qabu miti jechaadha. Garuu maalinni uummanni Israa'el yeroo achi ba'an waaqayyoon galgala kana halkan kana biyya Misir keessa nan darbaa jedheera. Yeroon darbus kan balballi isaanii dhiiga dibame yoon argee irran darba malee ergamaan du'a mana isaanii seenu jedhe. Museen akkuma waaqayyo jedhe ajajamee uummata Israa'elitti labsii kana labsee gaafa sana halkan biyya Misir keessa duuti uummata warra Misir hangafa isaanii ajjeese uummata Israa'el tuqe. Waaqayyoon as akkas jedhe guyyaan kun jedhe guyyaa yaadannoo isiniif haa ta'u waaqayyoof ayyaana taasifattanii dhaloota hamma dhalootaatti dubbachaa jiraattu jedhe. Guyyaan kun maalinni guyyaa ergamaan du'aa isaanirra darbee duuti isaanirra darbee sun guyyaa sanarraa eegalee ayyaan dhalootatti. Egaa ayyaana jechuun akkuma jalqabaa kaas dhalootatti kan darbu. Fakkeenyaaf ayyaanota gosa garaagaraatu jiru amma keessattuu baramma nuyi jirru keessatti guyyaan tokkoyyuu sila mana akka barsiisa mana kiristaanaa keenya keessatti ayyaanni baay'atee jedhama. Nu ayyaana guyyaadhaan ayyaana nuyi dhabne hin qabnu manni kiristaanaa ayyaana dhabde hin qabnu. Garuu ayyaanota isaan kun ayyaanota afuuraawaati kan waaqayyo wal nu quunnamsiisan. Har'a ayyaana bishaanii hin kabajna. Ayyaana koronaan kabajna, ayyaana HIV kabajna, guyyoota adda addaa ayyaana dhukkubaatlee kabajaa jirra. Ayyaana qulqullootaa, ayyaana tolootaa kabajuun garuu cubbuu hin qabu jechaadha. Kanaaf guyyaan sun ayyaana jechuun ayyaana sanarratti maaltu ta'e? Amma guyyaa sana waaqayyo maal jedheen Museedhaanii? Guyyaan kun guyyaan duuti isinirra darbe waan ta'eef dhaloota waaqayyoon akkas godhee du'a nurra dabarse jettanii dhalootatti kan dubbattan waan ta'eef inni kun guyyaa ayyaanaa isiniif haa ta'u jedhee dabalataanis immoo asuma seera Leewotaa boqonnaa 23 lakkoofsa 2 hanga 4tti waaqayyo Museedhaan akkanattiin jedhee dubbate uummata Israa'elittis akkana jedhiiti itti himi kan qulqullaa'an guyyootiin isin yaa'ii hafuuraatti taasistan guyyootiin kan qulqullaa'an kan ta'an jedhee
kan isin labsitan ayyaanonni koo isaan kanadha jedhee Waaqayyo ayyaanota isaan kamiiwwan guyyaa 6 hojjedhu gaafa guyyaa 7ffaa garuu boqodhu isa jedhee Waaqayyoon Museedhaaf dhaamsa yookiin ergaatti laate waan ta'eef ka'umsi ayyaana bara kakuu durii kana keessaa eegale amma har'aatti gara fuula duraattis kan itti fufu dhagaa yaadoleen baay'ee ka'umsa ayyaana kanaaf Waaqayyoon seera ba'uu boqonnaa 20:8 irratti maal jedheera guyyaa sanbataa akka qulqulleessituuf yaadadhu jedha. Amma guyyaan sanbataa akka nuti yaadannu torbeedhaan qulqulleettii sanbata kiristaanaa baga nagaan nuuf dhufte jennee simannee guyyaa sana eebbaan jaalalaan tokkummaadhaan kan dabarsinu guyyittii sana yaadadhaa kabajaa akka qulqulleessitaniif guyyichi sun Waaqayyoodhaan kan qulqullaa'edha. Garuu guyyicha sanatti hojii afuraa gaafa hojjennu nu kan qulqulloofne ta'uu keenya Waaqayyo kan nutti agarsiisu waan ta'eef ka'umsi ayyaanaa kitaabolee kana keessaati kan inni ka'u jechaadha barsiisa. Tole barsiisaa guddaa ulfaadhaadha. Egaa kabajamtoota maatii Kiristoos marii kan taasisaa jirru waa'ee sirna kabaja ayyaanotaa irrattidha. Egaa barsiisaa akkuma isin nuuf kaastan keessumattuu waa'ee kakuu haaraa yookiin immoo kitaaba kakuu moofaa gaafa jedhamu namoonni meeshaalee yookiin uffataan ol fakkeessanii ilaaluun gaarii miti. Meeshaalee yookiin uffata moofaa yoo ta'e tajaajila isaa xumureera ni gatama. Macaafa qulqulluu yookiin kitaaba qulqulluun garuu akkas miti. Kanaan dura kan ture ammas kan itti fufu waan ta'eef kuni garaagarummaa maqaati malee akka meeshaa fi akka uffataa sanitti fudhachuun gaarii miti waan jedhu isinis nuuf kaastaniirtu guddaa ulfaadhaadha. Kanatti aansuun mee ayyaanota gurguddoo dirqama kiristaanonni hundumtuu kabajuu qaban maal fa'a kan jedhu irrattis ibsa nuuf kenna. Tole egaa ulfaadhaa barsiisaa amma yaadni kun yaada bal'aa of keessaa qaba akkuma beennu manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessattuu kitaaba ishee Sinkisaar jedhamee beekamu keessatti qulqulloota hedduu qabdi, toloota hedduu qabdi, qabsoorota hedduu qabdi, wareegamtoota hedduu qabdi. Nuyi warra ijoo ta'an, warra hangafoota ta'an kabajnee yaadannee oolla malee keessattuu guyyuma har'aa kanallee kan nuyi beeknu ayyaana 2 yookaan 3dha. Garuu kan namoonni yaadaan beeknu jechaadha. Garuu kitaabolee mana qulqullaa'oo keessatti kitaaba nama caqase kitaaba Sinkisaar jedhamee galmee qulqullootaa irratti inni katabamee jiru waa hedduu qulqulloota hedduu toloota hedduu akkasuma qabsoorota hedduu manni kiristaanaan kabajji. Egaa isaan kanaa wajjin yeroo kabajnu namoonni baay'ee maal kabar godhu seetanii manni kiristaanaa Ortodoksii ayyaanota ergamoota ayyaanota qulqullootaa qofa kabajji malee Yesuus Kiristoosiin ayyaana qulqullootaa tokko kabajanii Yesuus Kiristoosiin kabar godhaniiru Yesuus Kiristoosiin golgaa keessa galchaniiru jedhanii mana amantaa keenya yeroo isaan ceephaan dhaga'aa jira keessattuu bara kana gaaffiin kun ka'uunsa gaaffii ijooti manni kiristaanaa keenya dhugaa dubbachuudhaaf manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa kan akka ishii Yesuus Kiristoosiin gonka lallabu tasallee jiraachuu danda'a. Garuu immoo Kiristoos Yesuusiin mana amantaa keenya jireenyaan afaan qofaan miti lallaba qofaan miti jireenyaan kan lallabdu mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoodha. Kanaaf kan immoo agarsiisa kan nu ta'u gaafa gara mana qulqullummaa deemnu boroo mataa ishee irratti fannoo Kiristoosiin argina. Mana amantaa Ortodoksii kan ta'an kamirrayyuu fannoo Kiristoosiin argina. Inni maaliin tokko namni miilla isaatiin illee imalu kan amantaan qabne yoo jiraate gaafa fannoo sana ilaalu Kiristoosiin yaadata. Gaafa Kiristoosiin yaadatu immoo gochaadhaan kan Ortodoksiin Kiristoosiin lallabdu. Kanaa wajjin wal qabatee egaa Iyyasuus Kiristoos qofaa kan itti yaadannu yookiin Iyyasuus Kiristoos qofaa kan ittiin kabajnee oollu ayyaanota gurguddoo 9 isaan kun egaa meejar kan jedhaman jechaadha. Ayyaanota hangafa jedhamanii kan beekaman kan gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos kallattiidhaan isaa wajjin kan wal qabatu. Ergamoota wajjin miti, qulqulloota wajjin miti, toloota wajjin miti, Iyyasuus Kiristoosii fi Iyyasuus Kiristoos qofa kan ilaallatu ayyaana gurguddoo 9 isaan kun meejar jedhamu. Maayiner kan jedhaman immoo ayyaanota xixiqqoo kan jedhaman immoo 9 qaba jechaadha. Iyyasuus Kiristoosiin kan itti yaadannee oolu. Egaa tokko isaanii kaasuudhaaf yoo dirqama ta'e
gaggabaabsinee ilaaluun nu barbaachisa jedhee yaada. Inni jalqaba ayyaana salgan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos itti kabajamu keessaati ayyaana misraachoo yookiin immoo ba'aala bisraat jedhamee beekama afaan Gi'iziitiin ayyaana misraachoo. Kunis immoo kan inni kabajamu bitootessa 29 akka mana kiristaana keenyaatti bitootessa 29 waggaa waggaadhaan ayyaana misraachoo qulqulluu Gabri'eeliin gara dubroo Maariyaam dhaqee ayyaana qabeettii koo nagaan siif haa ta'u ati qulqulluu sadan keessaa qulqulluu isa tokko ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoosiin ni ulfoofta ni deessa gaafa inni jedhuuni durbeen Maariyaam ergamaa sanaa wajjin mormii taasistee dhumarratti ani fuula Waaqayyo kanan dhaabadhu Gabri'eelidha jedhee ragaa baay'ee Elsaabeex mana ishee dhaqi ilaali jedhee waa baay'ee gaafatti himu yikunanni bakka mati beelanni ittiin jetti yaa tajaajilaa Waaqaa yaa tajaajilaa Gooftaa akka jecha keenaaf haa ta'u gaafa jettuun akka barsiisa mana kiristaana keenyaatti akaalaawii waldi jedhama. Ilmi qaama qabu dhufee garaa dubroo Maariyaam keessa bule. Inni kun guyyaa misraachoo jedhama. Inni kun egaa eenyu wajjin daayireekt kan wal qabatu ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wajjin wal qabataa jechaadha. Egaa manni kiristaanaa keenya ayyaana kana halkan maaheleetaan guyyaa lallabaan bakka adda addaatti taabonni ba'ee Waaqayyoon galateeffate. Inni kun egaa eenyutu garaa Maariyaam keessaa hafe jedhudha. Yesuus Kiristoos ayyaana isa jalqabaa meejar kan jedhamu isa jalqabaati. Ni lammaffaa ayyaana dhaloota isaati. Kun immoo beekamaadha. Gaafa muddee 29 kan kabajnu waggaa waggaadhaani ayyaana gannaa yookiin ayyaana dhaloota isaati. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 12 hanga 15tti himaa misraachoo Gabri'eeliin har'a magaalaa Daawit keessatti qorichi fayyisaan siniif dhalateera jedhee misraachoo hime. Akkasuma Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 daa'imni nuuf dhalateera ilmi dhiiraa nuuf kennameera ni jedhe. Gaafa sana gaa dhaloonni gooftaa mana kiristaana keenya keessatti amantoota kan biratti iyyuu amma yoo jalqabame hin beeku malee dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos callisnee wayyaa adii uffachuudha qofaan miti han kabajnu sirna galatoodhaan halkan tsoomaan jechaadha. Waa hunduu inni kun eenyu dhalate Yesuus Kiristoos dhalate fayyisaa addunyaa. Kanaafiyyuu ayyaanni kun Kiristoos wajjin kan wal qabatu waan ta'eef ayyaana lammaffaadha. Inni sadaffaa ayyaana cuuphaadha. Kunis amajjii gaafa 11 kan kabajamudha. Kiristoos nuuf cuuphameera. Xalayaa garbummaa keenya isa Yordaanos keessa jiru nuuf balleessuudhaaf akkuma abbaan keenya qulqullichi ኤፍሬም namni biyya Sooriyaa ወሰጠጠ መጽሐፈ ዕዳሆሙ ለአዳም ወለሔዋን ወረሰዮሙ አጋዝያን ዘተወልደ ለነ በሀገረ ዳዊት መድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ akkuma inni jedhee xalayaa garbummaa keenya kan Addaamiif kan Hewaan tarsaasuudhaaf isa diiyaabiloos seexanni Si'ool keessa kaa'e akka waaqummaa isaatti barbadeessee akka foon uffachuu isaatti irra dhaabatee nu balleesseera. Kanaaf manni kiristaanaa kallattiidhaan Kiristoos wajjiniin keessattuu taabonni Waaqayyoollee kakuu taabonni kakuu Waaqaa mana qulqullummaa keessaa ba'ee gara lafa laga cuuphaatti deemuusaa Kiristoos harka Yohaannisitti cuuphamuudhaaf Galiilaarraa gara Yordaanos kan itti deeme manni kiristaanaa keenya ni barsiiste jechuudha. Kunis Kiristoos ayyaana isaa wajjin wal qabata meejar kan jedhaman isaan kana. Inni arfaffaan maalinni ayyaana Hosaa'inaa isa jedhamu jechuudha. Inni kun egaa du'aa ka'umsi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos torbeen tokko gaafa hafu dursinee kan kabajnu Yesuus Kiristoos harree irra taa'ee harree yaabbatee gara Yerusaalemitti kan inni nagaadhaan gale raajii Zakkaariyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 9 irraas kan raajoodhaan dubbatame akkasuma wangeela Maatiyos immoo boqonnaa 21 irraati jechi dubbatame xumuramuudhaaf Kiristoos gara Yerusaalem gale. Gaafa sana hundumti keenya damee meexxii qabannee meexxii mataatti hidhannee kan faarfannu ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan wal qabatu kan isaa waan ta'eef ayyaana kana ni kabajna. Inni shanaffaa ayyaana fannoo isaati. Kunis immoo bitootessa gaafa 27 waggaa waggaadhaan kan kabajnu Kiristoos fannifameera. Garbummaa gara bilisummaatti nu deebisuudhaaf ajjeesaa keenya ajjeesuudhaaf Kiristoos nuuf fannifame jennee gaafa bitootessa 27 waggaa waggaadhaan in kabajna. Guyyichi suni ba'aala siqlat jedhamee beekama jechaadha. Guyyichu guyyaa jimaataarra kan nuti kabajnu. Deebisee gaa inni kun isa ja'affaati inni isa shanaffaati inni ja'affaa ayyaana gara samiitti ol ba'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ba'aala ergat jedhama. Tajaajila biyya lafaarraa qabu hundumaa xumuree hojii duuka bu'ootaa boqonnaa tokko irratti gaafa laallu tajaajila isaa hundumaa xumuree akkasuma wangeela Luqaas boqonnaa 24 irraa guutuu isaa gaafa dubbisnu Kiristoos duuka buutota isaa qabate gara gaara Biitaaniyaatti asii ol ba'e achi booddee harka isaa ol kaasee jedhame. Yaada kanarratti yeroo baay'ee abbootiin keenya harka isaanii akkasitti ol kaasanii gaafa sirni
qiddaasii yookiin sirna qulqulleessaa xumuramu harka isaanii ol kaasaniitu nagaadhaan mana keessanitti galaa jedhanii nu eebbisu. Kun Kiristoos gaafa tajaajila isaa hundumaa xumuree gara samiitti ol ba'uudhaaf jedhu harka isaa ol kaasee duuka buutota isaa eebbisa. Otuma inni eebbisu otoo isaan ilaalanii asii ol ba'ee jedha. Inni kun mana kiristaana keenya keessatti ba'ala irgat jedhamee kan inni kabajamu ayyaana guddaadha. Kunis ayyaana Kiristoos wajjin kan wal qabatedha. Egaa inni torbaffaa ayyaana buhee yookiin ayyaana Dabra Taaboor jedhama. Tulluu gaara Taaboor yookiin tulluu Dabra Taaboor irratti gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos duuka buutota keessaa sadii Phexros, Yaaqoobii fi Yohaannisiin qabatee achi immoo Musee fi Eeliyaas tokko biyya jiraattota tokko immoo awwaala keessaa waame achirratti gooftummaan isaa kan itti ibsame waan ta'eef guyyaa sana ayyaana buhee nuyi maal goone daamotii ibsinee waaqummaan Waaqayyotti waaqummaan Kiristoos itti mul'ateera jennee kan ayyaana kabajnu. Kunis Iyyasuus Kiristoos wajjiniin kan wal qabatu kan sa ayyaana isaati jecha. Inni dhumaaga inni salgaffaaf inni dhuma ayyaana Pharaaqliixoos jedhama yookiin guyyaa afurri qulqulluu guyyaa 50ffaa. Guyyaan sun akkuma Kiristoos duuka buutota isaatiif kooluu galee deemee nan deema kan isin jajjabeessu immoo hafuura qulqulluu siniifan erga jedhee deemee akkuma deemeen inni guyyaa 40ffaatti asii ol ba'e gaafa guyyaa 10ffaa hafuura qulqulluu ergeefi kun ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wajjin kan wal argatu meejar jedhamanii. Egaa ayyaanota gurguddoo kana seerimoonii isaan beekna. Agam ayyaanni cuuphaa agam akka nama inni kabaja ayyaana addaa qaba. Ayyaanni dhaloota isaa, ayyaanni du'aa ka'umsa isaa, ayyaanonni kun hundumtu seerimoonii mataa isaanii danda'e qabu. Otoo kana keessummeessaa, otoo kana kabajaa jirtu Ortodoksiin Kiristoosin hin beektu jechuun garuu beekumsarraa kan ka'u otoo hin ta'in gowwummaarraa ka'a namoota tokko tokkoof. Kanaaf Ortodoksiin Kiristoosin sirriitti beekti. Beekteeyyuu addunyaadhaaf kan ibsite. Egaa inni kun meejar kan jedhamanidha. Maayinар kan jedhamani akkasumatti gaggabaabsee gaafa hin kaasu isaanis sagali. Inni jalqaba fannoo isaati. Inni kun gaafa argama fannoo isaa yookiin gaafa qotisti lafa isaatti argame fannoo jedhama. Inni kun fulbaana 17 kan kabajnudha. Inni lammaffaan immoo sibkati yookiin lallaba jedhama yookiin torbee lallabaa manni kiristiyaanaa qabdi. Achi immoo torbee ifa jedhameetu yookiin lallaba ifa jedhamee kan noolaawee kan jedhamu hin jira immoo eegaa akkamittiin eegumsi lubbuu namaa akkamittiin Yesuus Kiristoos akkamittiin lubbuu namoota akkamiin akka eegaa ture. Kanaa booddee immoo dhaqna qaba isa jedhamu jecha yookiin afaan Gi'iziitiin gizrat jedhama. Kunis immoo ayyaana gooftaa keenya wajjin kan wal qabatudha. Qaanaa Galiilaa qaanaa Zagaliilaa kan jennu jechaadha. Gaafa amajjii 12 kan kabajnu bishaanicha gara daadhii wayiniitti guyyaatti jijjiiree jechaadha. Eenyu kadhannaa qulqulleetti Dubree Maariyaamiitiin guyyaan sun ayyaana Kiristoos wajjiniin kan kabajamudha. Akkasuma lidata Sim'oon jedhama. Maanguddoon Sim'oon bakka kanaa booddee argeera nagaggeessi guyyaa inni itti jedhee waa'ee Kiristoos ayyaana Kiristoos wajjin waan wal qabatu. Akkasuma tulluu ejersaa yookiin Dabra Zayit jedhama. Tsooma walakkaa kan kabajnu. Inni salgaffaaf inni dhuma gaafa argama fannoo isaatii bitootessa gaafa 10 kan kabajnu. Ayyaanonni kun hundumtu meejar maayinар jedhamanii ayyaanota gurguddoo ayyaanota immoo walakkeessa jedhamanii kan kabajamu. Mana kiristaana keenya keessatti waa'ee Yesuus Kiristoos wajjin kan wal argu. Baay'ee guddaa isin galateeffanna barsiisaa. Egaan akkuma isinuu kaastan meejar fi maayinар jedhamaniiti kan isaan ka'ani. Garuu akka qabxii mata duree keenyatti yoo ilaallate sirriidha. Ayyaanonni gurguddoonis 9tu jiru, xixiqqoonis 9 jiru kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Egaan qabxii marii keenya irratti maal jennee kaane ayyaanota gurguddoo kiristaanonni normaalii kiristaana kan ta'e kamiyyuu dirqama kiristaanummaa qaba. Kiristaanni tokko akka dirqama kiristaanummaa isaatti ayyaanni kabajuu qabu beezikaalii isaan 9 kana gurguddoo kana jechaadha. Kanatti aansuudhaanis immoo kanumaan wal qabatee ayyaanota gurguddoo jiran keessaa ayyaanni durbuu maaramiitis jira akkasumas ayyaanni ergamootaas jira. Isaanis mee akka kaanoons jedhamee akka qannoona mana kiristaanaatti kan dirqama kabajamuu qaban isaanis mee nuuf kaasa. Hayyeegaa eebbifamaa kabajamaa barsiisaa. Maalinni ammagaa waa'ee ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkuma inni wangeela isaa gubbaa irratti dubbate ani jirma wayiniiti isin immoo damee kootii jedheera. Amma jirma ayyaanotaa kan jedhaman warra amma kaasnedha. Isaan kanaa wajjin waa'ee Kiristoos gaafa kaasnu yookiin ayyaana Kiristoosiin gaafa kaasnu dirqama Kiristoos eessaa dhufe Kiristoos eenyurraa dhalate gara jedhutti immoo deemuun dirqama keenya ta'a jechaadha. Kiristoosiin kan deesse qulqulleettiin Dubroo Maariyaamii
isheenis immoo akkasuma mana kiristaanaa keenya keessatti ayyaana gooftaatii olitti garuu kabajnees hin beeknu seera mana kiristaanaa keenyattis kabajaa kan jedhu hin jiru. Ayyaana gooftaa akkuma akka isaaniitti kan nuti kabajnu jechaadha. Ayyaana qulqullootaa, ayyaana tolootaa, ayyaana wareegamtootaa, ayyaana ergamootaa fi ayyaana qulqulloota olitti ayyaana qulqulleetti dubree Maariyaamii kabajna. Ayyaana eenyu gaditti? Ayyaana Kiristoosii gaditti, ayyaana uumamtoota hundumaadhaa olitti ayyaana qulqulleetti dubroo Maariyaamiidhaan ni kabajna. Kunis immoo fakkeenyaaf abbootiin keenya kan seera nuu hojjetanii jiru. Maalinni inni guddaa barumsa mana kiristaanaa yookiin barsiisa mana kiristaanaa keenya keessatti maaltu jira? Seera. Seera qabdi manni kiristaanaa. Callisee abbaan ta'e guyyaa kana kottu kabaji jechuu hin danda'u. Duuka buutotarraa, Kiristoos irraa, achi abbootii keenyarraa, achi abbootii warra amma jiran irraa seera nuu hojjetanii akkamittiin akka nuyi ayyaana kabajuu qabnu, akkamittiin akka nuti ayyaana yaadachuudha qabnu. Ayyaana nyaataaf dhugaatiidhaan qofa miti. Amma ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa kabajnu nyaannee dhuguudhaan akka garaa keenyaa taanee humnaa ol nyaannee dhuguudhaan miti ayyaanni kan kabajamu. Ayyaana kabajuu jechuun guyyicha sanatti maaltu nu ta'e? Guyyaa sanatti immoo maal gochuu qabna isa jedhu gaadhuma irratti kaasuu dandeenya ta'ee jedhe yaada. Garuu ayyaana qulqulleetti durbee Maariyaamis immoo mana kiristaanaa keenya keessatti keessattuu ajaa'iba qulqulleetti dubree Maariyaamii irratti ayyaanota gurguddoo 33 qabdi dubroo Maariyaamii kan itti kabajamtu jechaadha. Akka yaadaatti fakkeenyaaf isinis barsiisaa anis ayyaana wayii qabna. Ayyaana guyyaatti dhalanne wayii kan kabajannu qabna. Nama foonii waan taaneef. Akkasuma guyyaa giraajuweet itti goone yookiin mana barumsaa guyyaa kana yaadannu jenna. Guyyaa immoo gaa'ilatti godhanne sanas yaadannu jechuu dandeenya. Guyyaan sun nuuf ayyaana. Garuu immoo maal inni qulqulleetti dubree Maariyaamiidhaaf ayyaanni 33 kun in xiqqaata malee kan baay'atu miti. Namoonni baay'een amma ayyaana gooftaa caalchisnee kan kabajnu jedhanii kan yaadan jiru. Kun maal inni ayyaana qulqulleetti dubree Maariyaam kabajnu keessaa fakkeenyaaf guyyaa dhaloota ishee amajjii caamsaa gaafa guyyaa tokko. Durbeen Maariyaamiin tulluu Libaanos irratti Yaaqeemiif Haannaa irraa dhalatteetti jennee kan nuti kabajnu jechaadha. Maaliif kabajna? Barsiisa amantoota biraa keessatti dubree Maariyaamiin hayila Ariyaamaawwiit naat kan jedhamu jiru. Kun humna samii irraati isheen malee dhala namaa miti kan jedhan jiru. Barsiisa biroo keessatti jechaadha. Kanaaf isaan kanaaf deebii mataasaa danda'e akka ta'uuf durbeen Maariyaam kan samii irraa dhufte hin ta'in sanyii Daawit, sanyii hidda Daawit ta'uu ishee namarraa kan dhalatte dhala namaa ta'uu ishee mucaa Addaam ta'uu ishee agarsiisuudhaaf guyyaa dhaloota ishee gaafa caamsaa guyyaa tokko mana kiristaanaa keenya keessatti sirnaan hin kabajamaa jechaadha. Inni biraan immoo gaafa isheen mana qulqullummaatti ol seente. Amma qulqullicha abbaan keenya abbaan Hiriyaaqos namni biyya lubni bihinsaa waa'ee qulqulleetti dubree Maariyaamiidhaan ishee hin leellisa, hin galateessa. Maalinni yaa dubree ati kanatti guddatte akka dubartoota warra Ibruu callisee karaa irratti yookiin bakka adda addaatti miti. Mana qulqullummaa keessatti galata ergamootaa dhaggeeffachuudhaan, galata tolootaa, tajaajila lubootaa dhaggeeffachuudhaan mana qulqullummaa keessatti jiraate. Kanatti nyaatti, kanatti sooratti, soorata biyya lafaa kanaa miti. Samiirraa ergamaa Waaqayyo fide si sooraa ture jedhee lubicha abbaan Hiriyaaqos qulqulleetti dubroo Maariyaamiin galateessaa ture. Kun gaafa isheen gara mana qulqullummaatti galte. Kun gaafa ayyaanonni ji'aan kabajnu jira. Fakkeenyaaf ayyaana ergamootaa qulqulluu Mikaa'elii ji'aan gaafa 12 gaa qulqulluu Gabri'eelii gaafa 19 qulqulluu Istifaanosii gaafa 17 kabajna. Maaliif Istifaanos kabajnoo qulqulluudha malee maalidha? Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii fi nama wareegamummaa fudhate. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif namni lubbuu isaa dhabe akkuma inni dubbate ana duukaa deemuu kan barbaadu yoo jiraate fannoo koo haa baatu akkuma inni jedhe hunduma kan Kiristoos duukaa deeman yaadatamuudha qabu jechaadha. Yaadatamuudhaaf immoo qulqulloonni amma kaasne hundumtu maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif jecha gidaraa kana hundumaa waan obsaniif guyyaa sana yeroo kaasnu guyyaa sana yeroo yaadannu qulqulloota toloota kan wajjin isaa wajjin yaadannu ta'uusaa beekamuu qaba. Kanaaf guyyaa isheen mana qulqullummaatti itti galtee akkasuma gaafa amajjii 21 taabota Tsiyoon wajjin wal qabsiisnee Tsiyoon jedhamuudhaanis waan qulqulleettiin dubroo Maariyaamii kan isheen yaadatamtu waan taateef akkasuma immoo gaafa fulbaana 10 Tsedeeniyaa Maariyaam jennee ayyaanota 33 gurguddoo qabdi. Ishee gaa kitaaba qulqulluu irrattis barree kitaaba ta'ammira Maariyaam yookiin ajaa'iba Maariyaam irrattis kitaabolee mana amantaa irratti waa'ee dubroo Maariyaamii barreeffame irratti katabamee jira. Ayyaanota tokko tokko maaliif akka kabajnu achirraa argachuu qabna. Kanaaf ayyaanota qulqullootaa, ayyaanota ergamootaas gaafa kabajnu
waa tokko kaasuun barbaada barsiisaa. Fakkeenyaaf amma ayyaana gaafa kabajnu har'a fakkeenyaaf ayyaana ergamaa qulqulluu Mikaa'el yoo ta'e sirni maahileetii jira, sirni qiddaaseen hin jira, sirni qulqulleessaa, sirni tajaajila adda addaa jira. Namoota biroodhaaf maal jedhu jarri kun Mikaa'elii leellisu, Mikaa'elii waaqessu nuun jedhu. Akka ifa ta'u kan barbaannu nuti guyyaa gaafa 12 ta'u gaafa 19 sirni qulqulleessaan haa jiraatu malee foon ergamaa Mikaa'elii miti achirratti hin nyaatamu. Foon ergamaa Gabri'eelii miti. Ergamoonni foon hin qaban uumama isaaniitiin abiddaaf qilleensarraa kan uumamanidha. Guyyaa sana yaadannoon kan qulqullicha Mikaa'elaa haa ta'u malee dhiignii fi foon gooftaa keenya garuu kan Iyesuus Kiristoosidha. Maqaa Abbaa Ilma Hafuura Qulqulluutti amanna jedhaniitu luboonni kan isaan jalqaban malee maqaa Mikaa'eliitti amanna jedhanii miti hin argan jalqaban. Yaadannichi garuu yaadannoon qulqulloota bara baraan jedhee Daawit akkuma inni dubbate caqasa dhuma irratti kaasnu wayitu jira. Maaliif kabajna ayyaanota qulqullootaa isa jedhu namoota nuu kaasaniif deebii mataa isaa danda'ee laachuu qabna. Garuu kanumaa wajjin kan wal qabatudha.